Meetikoo galtaa'imee ija keessa si ilaala akka ajaa'ibaa. Meetikoo galtaa'imee ija keessa si ilaala. Hin sodaatin lammiin bakka jirru. Hin sodaatin waamicha sabummaa. Hin sodaatin tokkummaan hakaanu. Hin sodaatin diinaa nama nyaatu. Hin sodaatin morma ishee hajjarru. Hin sodaatin gabroonfataa diinaa. Hin sodaatin hundeef habuqqifnu. Hin sodaatin itti fufii falmadhu. Hin sodaatin akka irraan deebine. Hin sodaatin gumaanuma baasa. Hin sodaatin qeerroo tokko taane. Hin sodaatin dhaamsa Oromummaa. Hin sodaatin iyya dabarfanne. Hin sodaatin gadaan. Hay ashamaa ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Jirra jirtu? Baga nagaa taatanii. Uummanni Walloo dhumaa jira. Yeroo ammaan tanaa kana keessatti dhumaa jiranii. Uummata Wallootiif sagalee haa taanu. Uummata Wallootiif waan barbaanneen karaa gargaarsa nurraa barbaadu hundinuu, Oromoon hundinuu kutaa 11 dhalaa fi dhiira osoo hin jennetti uummata Walloo bira haa dhaabbannu. Diyaaspooraan keenyas karaa gargaarsa biraatii warri dandeessan gargaarsa bira dhaabbadhaan isiniin jaa. Waliif haa sagalee taanu. Wal malee waan takka hin qabnu. Yeroo ammaan tanaa kana keessatti jenosaayidii gocha hin fakkaanne uummata Walloo irratti geggeessuu jiranii. Ammaan tana nama ajjeesanii qaama saalaa isaa irraa muranii harka irraa muru jiranii. Yeroo kana keessatti taa'uu hin qabnu. Wal bira haa dhaabbannu. Oromoo, ka'ii falmadhu, uummata kan keetiif falmadhu. Kanaafuu wal bira dhaabbadhaa, waliif haa dirmannu, uummata Wallootiif haa dirmannu, uummata Wallootiif sagalee haa taanu, uummata Wallootiif haa dirmannuun isiniin jaa.